Ka jiru kanaami gana mana walqixa tokko jimaa dhaabuu teenya mana keessa galluun baana. Jimaan sitti baalaa natti dalluu gaala. Jimaan sitti baalaa natti dalluu gaala. Waani jimaan qabu qama'eetiin laala. Ummanni waan takka haa jabeeffatu yoo feete duraa tuqi. Takkaa'uu waan isaan jaalatan duraa arrabsi. Nuti kana feenus ni qamaana, feenus ni dhiifna, waa taakka hin taanu. Walaakin ammoo jireenya keenyaa ni gurguranna jechuutu jireenya hawaasaati nu dubbisa malee nama nuufi jimaa keenya jidduu labbaa gale qabrii keessa rabbaa isa rabbi isaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salaatu wassalaamu ala Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Arra insha Allahu ta'ala du'aa'ii godhuu deemna. Du'aa'iin tajimaatii akka jedhu warri kotte duuda yaabbaxee fandaa jedha. Ka'ii tawe haa dhoowu. Nuti akka Harargeetti qamaaneeti du'aa'ii goona. Kanaas qama'uuf deemna. Kanaas qama'uuf deemna. Qamaatii qama'eetiin isin garsiisa. Waan kiyya naa itti laffe'e halaali. Abbaan tokko haraam jechuun hin dandayu. Haraam yoo fedhe isaa haraami malee jimaan warri jimaan haraami jiru isaa haraami namicha haraami. Jechi jechi haraam jedhu sanis haraami. Jimaa qamaanee du'aayii godhuunii deemna nuti tana qabsoo jalaa hafuun teenyu. Qabsoo jimaa jalaa hafuun teenyu. Warra nuufi jimaa kana jidduu deddeemu. Har'a guyyaan kee jechuu deemna du'aa itti goonee kana raabsannee qama'uu deemna. Inshaa Allahu ta'ala warri aamiin jettan warri nu wajjiin dhukkuba jimaa qabdan rakkoo teenya nu wajjiin baadhattan nurratti hin duulle obboleessi obboleessa islaamaati warri jettan nu jalaa aamiin ja'a sheekkotii gurguddoo jira an saameetiin duraa fudhe taa'uu dadhabee malee silaa sheekota gurguddoodhaa as jira isaanii wajjin jira. Kanaafuu qamaaneeti insha Allahu ta'ala du'aa'ii godhuu deemna ni gartaniimi jimaa kana ni gartaniimi qama'eetiin lulluuqadhee isin garsiise. Jimaan sitti baalaa natti dalluu gaalaa jimaan sitti baalaa natti dalluu gaalaa waani jimaan qabu qama'eetiin laalaa jettee manguddoon teenya gaafa dura. Akkana nutti dalluu gaalaati jimaa yoo feetan. Qamaaneeti har'aan tana du'aa'ii godhuu deemnaan wajjin aamiin ja'aa du'aa'ii godhuu deemna. Bismillahir Rahmanir Rahiim. Jimaa keenya kana magaalaa isaa rabbi nu haa banu. Waa amiin ji. Jimaa rabbi magaalaa isaa nu haa banu. Magaalaa isaa rabbi nu haa banu. Waan nuu fi jimaa keenya kana jidduu deddeemu rabbi si haa dhawu. Nama nuu fi jimaa keenya jidduu labbaa gale qabrii keessa rabbaa isa rabbi isa haa galu. Nama nuu fi jimaa keenya jidduu labbaa gale arra jimaa keenya jidduu labbaa gale Harargeen miidhajee qabsoo islaamaati malee tun islaamarra qabsoo godhuudha malee rakkoodhaa miti. Nuti abbummaan fedhe ka dhuufee nuu fi jimaa keenya jidduu galu bakki inni nuu fi jimaa keenya jidduu gale tana qabrii isaa Rabbi haa godhu jenna. Qabrii isaa Rabbi haa godhu. Yaa Rabbi yaa Allah beekaa tahus wallaalaa tahus histii tahus warra Harargee irratti histii godhu jiru kana Rabbi qabritti isa haa galchu. Bakka Mallas geesse Rabbi isa haa geessu. Bakka Mallas nurraa geesse Rabbi isa haa geessu. Abbuma fedhees haa ta'u warra jimaa keenyaa fi nu jidduu labbaa gale kana qabrii Rabbi isa haa geessu. Aboo imimmaan keenya Rabbi nurra haa maqu. Rabbi nurraa haqu. Yaa Rabbi imimmaan nurra haqi. Kanaan qaraate sheekkootiin hundi kanaan qaraate darasaan kanaan jiraachuu jirti. Kana namni hundi beekuu qabatti yaade Harargee qofaa mi ka miidhamu. Kun tuqamu jechuun hawaasa Itoophiyaa hundarra rakkoo fiduu jechuun Harargee qofaa mi namni miidhamu jimaa yoo tuqame. Nuti qamaa uufii qamaanee yoo qamaatii dhiifne yoo qamaatii dhiifne akka waan dhugnuut akka waan takka waa mammaraannuu itti fakkaata nama biraatitti. Nuti kana feenus ni qamaana feenus ni dhiifna waa taakka hin taanu. Walaakin ammoo jireenya keenyaa ni gurguranna jechuutu jireenya hawaasaati nu dubbisa malee qama'uufii miti qama'uu. Qama'uufii miti rakkoo qamaatiitiin wali nu dubbisu rakkoo jireenyaati malee. Kanaafuu jimaan keenya nuuf gaaza nuuf warqiidha har'aa borus qabsoo jimaa keenyaa jalaa namnu hanga wareegama lubbuutti. Nama jimaa keenya Akkanatti ajaa diibe Rabbi ajaa isa haa diibu. Aboo amiin ji. Ajaa Rabbi isa haa diibu. Yaa Rabbi ajaa diibu. Aboo ajaa Rabbi isa haa diibu. Nama jimaa keenya akkana godhee kana halloo amaa Rabbi isa haa diibu. Halloo amaa Rabbi isa haa godhu. Akka halloo amaatiin waa hundarra ajaawaa jiran Rabbi isa haa ajeessu. Yaa Rabbi isa haa ajeessu. Yaa Rabbi isa ajeessu. Yaa Rabbi nama jimaa kanatti histii godhu histii isatti haa godhu. Nama jimaa kanatti histii godha ummata Harargettiin histii godha jiru dhabama Rabbi isa haa godhu. Mataa adda nu haa qabu. Yaa Rabbi mataa addaa nu qabi. Yaa Rabbi mataa addaa nu qabi. Jimaan kun jiruu teenya jiruu diini kana namni sheekan hunda wanni qaraasi darasaa qaraasi jiru ka diiniin dhaabbatu jiru ka masjiida jaaru warra jimaa kanatti histii godhu Rabbi dhabama isa haa godhu. Magaalaa jimaa kana asiinis Rabbi nu haa baasu. Jiha afranii magaalaa jimaa keenyaa Rabbi haa baasu. Silaa'uu wanni kan waan itti ka'an takka ummanni waan takka haa jabeeffatu yoo feete duraa tuqi. Takkaa'uu waan isaan jaalatan dura arrabsi. Ummanni akka jabeessuuf fedhe. Jimaa keenya akka ummanni jabeessuuf deemu. Ha jiru kanaami gana mana walqixa tokko jimaa dhaabuu teenya mana keessa galluun baane. Yoo dhageessanii baane. Bakka jimaan jiru san dhiisi jimaa ooyiruu jiru osoo hin taane mana walqixa fuunee jimaa walqixa tokko dhaabnee walqixa tokko ciisuu teenyaan jennu jimaa jireenya keenya. Hanga qabsoo hanga achiitti jalaa fuun teenyu wallaahi summa wallaahi. Jalaa fuun teenyu. Abbaan feete waan feete jiru mootummaan dhufee jimaa kana yoo dhiisaa jee hin qeeballu gita akkasii. Ni qeeballaa? Mootummaa mi maannim ሰው መጥቶ ይሄን ተው ከታለ ከአለ አንቀበሉ። Abbuma fedhe haa ta'u nama dhuunfaadhaa haa Facebook irraa mirqaanee iyyuu farshoo quufee iyyuu fi akka ta'u dhabee iyyuu kana osoo hin taane tanaami tanaami wanni kana nu godhu. Abbaan fedhe mootummaa mi mootummaan addunyaa guutuun dhiisaa hojii dantaa isaati malee irra dumna hanga meesha kilaash fudhannee qabsaa'uu takkatti namni biraa kana namni jimaa hojii. Yoo kilaash fudhannee qabsaa'uu nu barbaachise ni qabsoo Harargeen jimaa kanaaf akkasitti isinii galuu qaba jalaa hafuun teenyu. Waan feetan fiddan malee harka kanaan quraana qabannee harka kanaan jimaa qabannee qabsoona. Wareegama lubbuu kafaloo barbaaddes kilaash fudhannee qabsaa'uu teenya jimaa rakkoon jimaa kanaa yoo hiikkachuu baatte akkasin nu hubadha. Kanaafuu rakkatinaa nuu jimaa kana akkana jennee Harargee jimaa jibbisiifna hin dandeessan. Jimaan ammoo haraamii miti haraam yoo taate waan haraam jimaa haraam godhu ta dirree teessu fidaa. Aayaanni quraanaa ta samii buute yoo jiraatte ta isin harkaa qabdan ta ummanni argin fidaa. Hin jirtu bakkaa fiddan hin qabdu yoo teessan irra wayya nuti kaayoon teenya tanuma murannee jirra. Harka kanaan quraana harka kanaan jimaa. Hanga wareegama lubbuuti jalaa hafuun teenyu. Jimaa keenya magaalaa isaa Rabbi nu haa banu. Magaalaa isaa Rabbi nu haa banu. Yaa Rabbi magaalaa jimaa keenyaa nuu bani. Nama nuu fi jimaa keenya jidduu deddeemu. Nyam! Nyam jiiboo. Nyam! Aboo nyam! Balaa nuu fi jimaa jidduu deddeemtu. Nyam! Nama jimaa keenyaan haraam ta'u. Nyam! Aboo nyam hin jettu. Nyam! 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 Aboo Umaruu kasi kute gaafa kan mallas isa kute. Nyam jiin siin jedhe. Nyam! Nyam! Magaalaan jimaa keenyaa fallan. Nuu fi balaa jimaa jidduu teessu Rabbi haa buqqisu. Yaa Rabbi buqqis. Yaa Rabbi buqqis. Magaalaa jimaa keenyaa Rabbi haa banu. Faranjiilee Rabbi haa nyaachisu. Araballee Rabbi haa nyaachisu. Addunyaa guutuu Rabbi haa nyaachisu. Addunyaa guutuu Rabbi haa nyaachisu. Dawaa Rabbi haa godhuuf. Ha dhukkubee jimaa nyaatellee Rabbi haa fayyisu. Haa dhukkubee jimaa nyaate Rabbi haa fayyisuun jedhe. Rabbi haa fayyisu. Rabbi haa fayyisu. Dawaan kee Harargee jiraa deemi cirqi jimaa kiiloo 100 qama inni fayyita. Hajaani Rabbi haa godhu. Harargee dhaqii ersiin qabdallee deemi jimaa Harargeedhaa awwadaay dhaqii kiiloo 10 fixi. Kiiloo guyyatti kiiloo isaa bariif akka nama kinin namaa isaaf ni jiraami namaa godhan warri dawaadha. Kinin firii hangana liqimsi guyyatti hangana liqimsi ganama liqimsita guyyaa keessa ni liqimsita galgala liqimsita lamaan jedhaniimi. Ganamatti kiiloo fixi guyyatti kiiloo fixi galgalaas kiiloo fixi ja'anii akka isaa akka dawaa heesabaniif Rabbi haa godhuu siin jedhe. Rabbi haa godhu. Rabbi haa godhu. Akkas Rabbi nu haa godhu. Akkas Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi nu qeebali. Yaa Rabbi kanaan qaraani. Yaa Rabbi shokkotiin teenya kanaan qaraani. Masjida kanaan jaarre. Diin kanaan dhaabbat. Jiruun teenya tana. Jiruun diin tana. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Wanni Harargeen Harargee taateen jimaa kanaan. Yaa Rabbi nu dhagaye. Yaa Rabbi nu dhagaye. Yaa Rabbi nu qeebali. Yaa Rabbi nu qeebali. Yaa Rabbi nu qeebali. Rakkoo jimaa keenyaa yaa Rabbi nurraa furi. Yaa Rabbi rakkoo jimaa keenyaa nurraa furi. Yaa Rabbi yaa Allah. يا ربي يا الله ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.